lafaa fi lafee abbaa keenyaatti deebi'uuf amni abaa'oo waliin taasifamu karaansaa akka malee dheeraaf daddaba garuu ol jenneet irra deemna gad hin jenne saalfanna. hagam yoo turus hagam yoo hammaatus hagam yoo hadhaa illee lafee fi lafa abbaa keenyaatti ni deebina. lafti keenya kan keenya biyyi keenya kan keenya Oromoon dargaggoon uf qopheessaa. Oromiyaan keessummaa hedduu qabdi. Keessummaan ishee kun akka Oromoon jedhetti qofa bulti. Finfinnee dabalatee keessummaa hedduutu nurra jira. Keessummaa hin dadhabnu, hin jibbinu, gola keenya dabarsinee garuu hin kenninu. Filmaata sadiitu jira. Inni tokko akka Oromoon jedhetti bulu, inni lama guddifachaadhaan Oromoo ta'u, inni sadaffaan biyya isaa gadhiisu.